Finalmente. Akkam jirtu hordoftoonni toora Foolleeteek, akkuma yeroo darbe ilaalaa turre har'as jecha irra butaa fi jecha hudhaa ilaaluun kan wajjin turru ta'a jechuudha. Jecha irra butaa yommuu jennu, jechi irra butaa kan uumamu yeroo qubeen dubbifamaan gosa garaa garaa lama walitti aanee barreeffamudha. Jechi irra butaa kan uumamu jechuudha. Dubbifamaan gosa tokko walitti aanee yommuu barreeffamu maal uumama jenne? Kanaan dura jecha jabaatu uumama. Dubbifamaan gosa garaa garaa lama walitti aanee yommuu barreeffamu immoo jecha irra butaatu uumama jechuudha. Fakkeenyaaf, jecha arba jedhu kana keessatti dubbifamaan raa fi baan walitti aanee barreeffame yommuu dubbifamu irra butaa arba ta'a jechuudha. Jecha harka jedhu kana keessattis dubbifamaan raa fi kaan walitti aanee barraa'ee yommuu dubbifnu harka ta'a jechuudha. Jecha irra butaatu uumama jechuudha. Dubbifamaan gosa garaa garaa lama walitti aanee yommuu barreeffamu. Akkasumallee jecha hudhaa yommuu ilaallu, jechi tokko jecha hudhaati kan jedhamu yommuu jecha sana sagaleessinu yookiin immoo dubbifnu hafuurri keenya yoo addaan citeedha. Fakkeenyaaf, sa'a. Sa'a yommuu jennu amma gidduutti hafuurri keenya liqimfama, addaan cita jechuudha. Ba'a yommuu jennus haaluma kanaan liqimfama, hafuurri keenya hin cita, addaan cita. Bu'aa, du'aa, bal'aa, qal'aa, re'ee, deebi'a. Jechoonni kun jechoota hudhaadha jechuudha. Yommuu dubbifnu hafuurri keenya addaan hin cita waan ta'eef jechoota hudhaa jedhamu jechuudha. Bakka hafuurri addaan citu mallattoo hudhaatu gala. Mallattoon isheen kun mallattoo hudhaa jedhamti jechuudha. Yommuu barreeffamnu mallattoo hudhaa galchuudhaan barreessina. Jecha keessatti hudhaa, mallattoo hudhaa galchuu fi dhiisuun hiikaa jecha sanaa hin jijjiira. Amma fakkeenyaaf, jecha kana keessatti osoo hudhaa fayyadamuudhaa baannee qalaa, jecha qalaa jedhu ta'a jechuudha. Yoo hudhaa immoo addana bakka laa fi aa gidduu hudhaa yoo gashine immoo maal ta'a? Qal'aa ta'a jechuudha. Kun amma jecha biraadha. Hiikaa biraa kan qabu jechuudha. Balaa kan jedhu laa fi aa gidduu osoo hudhaa hin gashiin jecha balaa jedhu qabna. Yoo hudhaa gashine immoo bal'aa ta'a jechuudha. Kalee, laa fi ee gidduu yoo hudhaa gashine kal'ee ta'a jechuudha. Jecha hara jedhu hudhaa osoo hin qabaatiin hara ta'a. Yoo hudhaa gidduu gashine immoo maal ta'a? Har'a ta'a jechuudha. Kanaaf jechoonni garaagaraa hudhaa yoo qabaatanii fi hudhaa malee yoo barraa'an hiikaa garaagaraa ni kennu jechuudha. Kanarrattis yommuu qubeessinu xiyyeeffannoo guddaan hin barbaachisa jechuudha. Barnoota keenya guyyaa har'aa kanaan xumurraa, nagaan tura.